Ol seenaa. Si'i anoo nama dhansee. Out my office. Out! Wayifan dhufe teacher. Dheengadda maatii fidii kottuu siin hin jenneen. Kunoo fidee dhufeera. Fiddee gosh gosh. Olichis maaloo? Abbaa keetii isaan. Ee abbaa kooti. Attam jirtu? Nagaadhaa. Gaarii gaarii. Ilma gootettanii dhugaa dhuftanii kaa. Maal inni maal balleesse barsiisa? Maal balleesse? Ani mee akkamitti amala isaa dandeessanii duukaa jiraattu hin jedheen. Mucaan keessa maa inni amala isaa keessatti maa inni gaaffii gaafachuu jaallata. Eeyyee waan siin galle barsiisaa kee gaafadhun jedhaan. Qo'aka gaaffii gaafata hoo. Yeroo hundumaa maal inni gaafata? Fincaanan naqa fincaanan naqa gadi ba'een dhufan. Fincoo isaa gossu. Gaafa inni fincaanan naqa fincaanan naqa dheena gubu poppoo bitee fillaadheef ijoollee fuulduratti. Ee. Amma immoo keessa ba'ee maal godhaa? Ijoollee irraa surree buusuu jalqabe. Maalittu isin? Qamisii ijoollee irraa soqoluu jalqabe. Mucaamti keessan. Abbaru gara waan akkasii hin beeku. Qabafan. Maal godhatu afaan qabdanii kara biraa saamnoo. Nama miti. Wuy wuy. Hin rakkattan siniyyuu maal dhumtanii hin jirtanii sinu. Qoy wanta ittiin anan argatta. Ani hin danda'u na kolteera koree maatiitti dabarsina. Ee.